Abaareera Waaqayyoo, abaareera Waaqayyoo, abaareera Waaqayyoo. Yooyaa, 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 yooyaa. Sanyii koo maafa nyaadhaan, maaliifan qixxeenaadhaan, mataa koo irra tambadhaan. Maasii koo laga gamaa sana deebisaa baay'een qabu, dhaqeetan ittiin qabu, dhaqeetan ittiin qabu, dhaqeetan ittiin qabu. Yooyaa. Garbummaa keessa taa'ee Yoosef sanyii isaaf eebba ta'ee lammii isaa beela ba'e. Yoosef! Biyya ormaa keessa taa'ee Yoosef sanyii isaaf eebba ta'ee lammii isaa beela ba'e. Lammii isaa beela ba'ee seenaa hundee isaa kaa'ee burqaa doodetu yaa'ee booree nutti lakkaa'ee, booree nutti lakkaa'ee, booree nutti lakkaa'ee. Yooyaa. Yooyaa! Ameen jedhame sin yooyaa! Roospa katrebedola badiyaa. Ka'eetan fuula baasa maasii baankoo jalqabe, hiikaa awaajii jalqabe. Gombii seenaan ol kaasaa mamni koo qaqqabe. Anoo quufuun dadhabe, anoo quufuun dadhabe. Sanyiin koo hin banne jira, kunoo, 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 gombiif gombisaan fira. Hey! Sanyiin koo hin banne jira. Gombiif gombisaan fira, dilbiin koo Tsiyoon irra. Dilbiin koo Tsiyoon irra. Jilbi koo isaaf jira, humni koo isaan aara. Akka joobira birraa, akka joobira birraa, akka joobira birraa, akka joobira birraa. Yooyaa. Yooyaa! Ameen. Obboleessi koo Addisuun salphaamatti waan minyaa akkasii kana isin hin geenye. Akka loomii cuunfame, akka shonkooraa alanfatameeti. Waan garaa garaatiin hin himatu. Kan inni ittiin mul'ifatu galataan afaan isaa saaqqata. Kanneen abboota keenya dodododorii lakkoofsa isaanii lakkoofsa hin finnees akkasuma turan. Hin himanne. Waa'ee isaanii tokko keessa hin buufne. Isa isaan keessaa baase dubbannu nuyi. Ameen, haleluuyaa. Lagan ceesisa malee hin nyaadhu sanyii, lameen eebbisa malee hin nyaadhu sanyii, seenaan seenessa malee hin nyaadhu sanyii, umriin dheeressa malee hin nyaadhu sanyii, mana koo kan kaame hin nyaadhu sanyii, dhiigaa natti laacame hin nyaadhu sanyii, maal maal naan jedha namni hin nyaadhu sanyii, maal maal naan jedha lammiin hin nyaadhu sanyii, maal maal naan jedha ormi Awurooppaan hin nyaadhu sanyii, maal maal naan jedha gamni hin nyaadhu sanyii, sanyii nyaachuun barriba lammii walitti ma'ee barriba walitti ma'a, sanyii nyaachuun barriba lammii walitti ma'ee walitti ma'a, walitti ma'a, walitti ma'a, sanyii nyaachuun barriba lammii walitti ma'ee walitti ma'a, rokaara booda baasee booya, sanyii nyaachuun barriba Oromoo walitti ma'ee. Hey! Shakra boora dola babasee boos, sanyii nyaachuun barriba lammii walitti ma'ee. Hey! Sanyii nyaachuun barriba lammii walitti ma'ee. Walitti ma'a! Walitti ma'a! Walitti ma'a! Seenaan walloo hayyee galfata nyaannoo. Seenaan walloo galfata nyaannoo. Seenaan walloo galfata nyaannoo. Seenaan walloo galfata nyaannoo. Dhaloonni har'aa daangaa dabarraa. Hey! Dhaloonni har'aa daangaa darba, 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 darba. Dhaloonni har'aa daangaa dabarraa. Hey! Dhiifama, dhiifama. Itti fufa kabaan obboleessa keenya Soolan irraa kennaa addaa obboleessa keenya Addisuuf fidee dhufeera. Isa kana anumatu bakka bu'ee laata. Namoonni baay'een kennaa qabdu dhuma irratti laattu. Adde, kottuun harkaa fudhadhu, isa kana hiiktee sabatti agarsiifta. Kottu, waan isaan beekonii hidhamee jira. Soonan Lammeessaa kana. Addisuu nan jaalladhaa jedhee mee bani gaa waan isaa. Soolan kunnoo. Oh, hey! Roba satre bedola badala baba shilabo. Oh, yaadannoo guddaa qabna wareegamtootaaf hin gaddinu hin gammanna ulfina gooftaaf. Yaadannoo guddaa qabna wareegamtootaaf hin gaddinu hin gammanna ulfina gooftaaf. Seenaan ilaalamu galmeen baroota siidana ijaaramu wirtuun dhaloota. Siidana ijaaramu wirtuun dhaloota. Siidana ijaaramu wirtuun dhaloota. Hey! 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 Siidana ijaaramu wirtuun dhaloota. Seenaan awwaalloo hayyee galfata nyaannoo. Seenaan awwaalloo galfata nyaannoo. Seenaan awwaalloo galfata nyaannoo. Dhaloonni har'aa daangaa dabarraa darba. Dhaloonni darba daangaa. Dhaloonni har'aa daangaa dabarraa. Hey! Darba darba. Dhaloonni har'aa daangaa dabarraa darba. Lagan ceesisa malee hin nyaadhu sanyii seenaan seenessa malee hin nyaadhu sanyii umriin dheeressa malee ani mana koo kan kaame dhiigaan natti laatame maal maal naan jedha namni hin nyaadhu maal maal naan jedha lammiin sanyii sanyii hin nyaadhu sanyii sanyii sanyii. Galateeffannu Waaqayyoon. Riichoo Raayelli wajjin Waaqayyoon waaqeffannaa. Konkolaataan kun karaa cufee jira waan ta'eef daftanii akka bantan DF 010076 kooddiin isaa AA kan ta'e AA3 B 85 878 karaa cufee waan jiruuf akka saaxxan isiniin jedhamaa jira. Riichoo. Lama ta'anii isinii faarfachuu danda'u isaan. Eshi. Anis faarfadhoo dheenas ba'e. Lubbuu haaraa waamna amma hojii wangeelaa lubbuu haaraa waamuudha. Erga lubbuu haaraa waamnee kadhannee fi booddee hin faarfattu itti fuftanii. Al tokko hin tasgabboofne. Al tokko, al tokko, al tokko. Al tokko, al tokko, al tokko. Hin tasgabboofna ka. Hin tasgabboofna iddoo kana xiqqoo akkas. Hin tasgabboofna al tokko maaloo. Waaqarrattis ililleen haa ta'uufi. Eh? Haa ta'u al tokko hin tasgabboofna idduma jirtanitti sagalee keessan tasgabbeessaa. Iddoo kanatti akka nu argamnuuf sababii kan nu ta'e Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos karaadhaa, jireenyaa, dhugaadha. Yoo isa ta'e malee eenyullee gara Abbaa dhaquu hin danda'u. Balballi ittiin mootummaa Waaqayyoo galamuu Yesuus Kiristoosidha. Karaa itti cubbuun namaa araara argatu dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Kanaaf gidduu keenya kan jirtan Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu keessanii godhattanii kan itti amanin yoo jiraattan, waamicha isinii goonaa Gooftaa.